Ministeri fayyaadha naannolee rakkoo nageenyaa fi hongeensaa xilamanii fi tajaajila fayyaa bu'uuraa kennaa jiraachuu beeksise. Ministeri Deetaan Ministeera Fayyaa Dr. Darajjee Dhugumaa ibsa miidiyaaleedhaaf kennaniin lammiilee naannolee Affaarii fi Amaaraatti sababii rakkoo nageenyaatiin qe'ee qabeenyaa isaaniirraa buqqa'anii fi tajaajilli fayyaa bu'uuraa kennamaa jiraachuu himaniiru. Naannoo Affaar keessatti keessumaa naannoon sun naannoo horsee bulaaf waan ta'eef akkasumas immoo dhibeewwan daddarboo ta'anii fi bifa weeraraatiin ka'uu danda'aniif saaxilamaa waan ta'eef weerara adda addaa akka hin kaaneef hojiiwwan bal'aan hojjetamanii jiru. Kana keessaatti dhibee koleeraa jedhamuuf talaalliin kennamee jira. Namoota 1,120 ol ta'anii dhibee kanaaf akka hin saaxilamneef talaalliin kennameeti kan jiru. Tajaajila nyaataa wajjiniin wal qabatee daa'imman umriin isaanii 5 gad ta'anii fi akkasumas haadholee hoosisanii fi dahan wajjiniin wal qabatee tajaajila nyaataa gahaan akka kennamuuf namoota buqqa'an kanarratti hojiiwwan bal'aan naannoo kanatti hojjetaman asumaan kaasuun hin barbaadamu. Naannoo Amaaraa keessattis namoota 1,120,000 ol ta'an kan buqqa'an ni jiru. Baay'een isaanii hawaasuma keessaa fira isaanii biratti bakka adda addaatti hirkatanii kan jiraatan yoo ta'u, namootni garuummoo bakkeewwan 40 ol ta'anitti walitti dhufanii tajaajila argataa jiran, kaampii 30 ol keessatti walitti dhufanii kan tajaajila argataa jiran ni jiru. Tajaajila akka isaan kennaniif naannoo kanatti akkasumas gareen olii gadi socho'ee tajaajila kennu 53 ol kan ta'an ni jiru. Isaan kunis tajaajila bal'aadha naannoo kana keessatti kan kennaa jiranii. Ragaa qabnuun namoonni 1,130,000 ol kan ta'an tajaajila fayyaa baay'ee barbaachisaa ta'an akka isaan bakka kanatti argatan gochuun danda'amee jira. Naannoo Tigraayittis qaamolee deeggartootaa waliin ta'uudhaan xiyyaaraan dabalatee dhiyeessiin qorichootaa dhiyaachaa jiraachuu isaadha Dr. Darajjeen kan isaan dabalanii ibsan. Gara naannoo Tigraayitti meeshaalee yaalaa akkasumas immoo qoricha naannoo sanaaf barbaachisu ergaati kan jirru keessumaa qorichoota HIV busaa fi akkasumas immoo TB wajjiniin wal qabatan qorichoota biraallee kan akka dhibee sukkaaraa kan itti yaalamu dhaabbata fayyaa addunyaa fi dhaabbilee adda addaa kan akka UNICEF wajjiniin ta'uudhaan ergamaati kan jiru. Guyyaa guyyaatti karaa qilleensarra deemaati kan jiru waan ta'eef haga danda'ametti naannoo sanatti qorichoonni barbaachisoon akka isaan deemanii fi xiyyeeffannaan kenname hojjetamaati kan jiru. Akkasumas naannolee Somaalee, Oromiyaa fi Kibbaatti rakkoon hongee isaan mudatee talaalliiwwan ittisa dhibeewwan adda addaatii fi dhiyeessii nyaataa haadholii fi daa'immanii dhiyeessaa jiraachuullee kaasaniiru. Hanqina nyaataa cimaa kan ittiin yaallu toonii 100 ol kan ta'u gara naannolee kanaatti erguun danda'ameeti kan jiru. Kuni tokkoon namoota hedduu kan tajaajiluu danda'udha. Yeroo gabaabaatti bakka baay'ee ga'uun danda'amee jira. Garuu immoo gara fuulduraattis hanqinaalee bakka mul'atan ni jiru. Isaa kana cimsinee kan hojjennu hin ta'a. Kana malees immoo hanqina nyaataa yaa'uudhaaf qorichoonni baay'een ni barbaachisu. Qoricha kana baay'ee gad buusneeti kan jirru dhaabbata fayyaa addunyaa wajjin ta'uudhaan EDK 200 ol kan ta'u tokkoon isaa daa'imman 3,000 ol tajaajiluu kan danda'u baay'een gad bu'eeti kan jiru. Inni kunis deeggarsa guddaa hin ta'a naannolee keenyaaf.